dubat akka isaan akka ni Musee wajjin ture sana si wajjin jiru beekanii fi ani har'a fuula Israa'eloota hunda duratti nama guddaa si gochuun jalqaba. Namni jiru beeraa jedhu maalooyyee olkaas ani nama xiqqinaadha kan jedhu hin dubbati ani ijoolleedha kan jedhu hin dubbati edhaa dhaggeeffadhu ergaan si dhufeera guyyaarraa kaaftee nama guddaa taataati. Olkaas laashoo kaatirraatee abaahatiyaa dhukkubni kan si xinneesse haalli kan si xinneesse hojii dhabuu kan si xinneesse fira dhabuu kan si xinneesse baay'ata dhabuu kan si xinneesse ayyaanni waaqayyoo nama guddaan si godha siin jira. Beeta. Olkaas argake. Elaa dhaggeeffadhu ayyaanni waaqayyoo dhufnaan nama guddaa taataati. Baratanii nama guddaan ta'an, daldalan nama guddaan ta'ani, qootanii nama guddaan ta'ani, baratan nama guddaan ta'ani. Ayyaanni waaqayyoo dhufnaan nama guddaa ta'u. Humni waaqayyoo dhufnaan nama guddaa ta'u. Hirreen waaqayyoo nama tuqannaan nama guddaa ta'u. Iyyaa nama guddaa jedhaani. Dabalaa nama guddaa jedhaa. Ergaa guyyaa irraati nama guddaan si godha siin jedhe waaqayyo. Yaa maatii xinna dhaggeeffadhu, yaa nama xinna dhaggeeffadhu, hanoomaan qabu kan jettu, naman qabu kan jettu, hiriyyaan qabu kan jettu dhaggeeffadhu, siifan dhufa nama guddaan si godha siin jedhe. Nama guddaa, mee nama guddaa jedhaan dabala nama guddaa jedhaani. Baay'inni ilaaloo sakraadiyaa gaantardiyaa boos harruma galgala kanaa kaasee hojii isaa beekaarraa guddaa kan ta'utu jira. Nama guddaa ta'a warra safaraa targuu jalqaba. Nama guddaa ta'a barumsa kee sammuu kee ollaa kee targuu jalqaba. Nama guddaa ilaasoo kaatiraa iteena loodanii masiyaa. Nama guddaa ta'a si wajjin jiraachuu waaqayyoo warruma naannaa jirantu arguu jalqabaarra. Nama guddaa ta'a barattee lafa guddaa geessa. Iyyaa nama guddaa jedhaa. Arra nama guddaa taataati. Namna mana meenaa jedhu hiyyeessa kana. Iyyaa nama guddaa jedhaa. Nama guddaaf hundumatu iddoo qaba. Nama guddaaf hundumatu teessuma dhaaba. Nama guddaaf hundumatu karaa laata. Nama guddaaf hundumatu karaa irraa gora. Ayyaanni waaqayyoo si wajjin ta'a nama guddaa taata. Iyyaa nama guddaa dabala. Wayyoo singalle mataadhaa si nama guddaa jedheenati. Kumaatama keessaa gara Iyyaasuu dhaqee waaqayyoo nama guddaan si godha jedhe. Arraa jalqabeedhaani. Utuu warri bitaa ilaalaniidhaani. Utuu garri mirgaa ilaaluudhaani. Utuu fuuldurri koo ilaaluudhaani. Utuu dudduubni koo ilaaluudhaani. An nama guddaan taa'anii iyya lafata. Ol ka'ii fala nama guddaan taa'anii dabalatu. Hallelujah. Nora sina kabaju waaqayyoo kaatiraa boossa kiya. Utuu kana lallabuu kaansarii dhangalaa. Utuu kana lallabuu warra dhukkubni xinneessa irraa sokka. Utuu kana lallabuu warri jireenya isaanii gadi bu'ee ol ba'u. Utuu kana lallabuu warri simboo dabarsitu argatu. Nama guddaa. Maayitti. Nama guddaa nama godhu. Nama guddaa kan taana ayyaana waaqayyoo yoo dhufe qofaadha. Hayla sookatiira tiya. Nama guddaa ta'uu kan jalqabdu gaafa waaqayyo si wajjin haasa'uudhaan jedhe. Gaafa waaqayyo gara kee dhufuudhaan siin jedhe. Waaqayyo Iyyaasuudhaan akka jedhe. Irraa jalqabee nama guddaan si godha. Maayit. Gurbaa nama hundumatti uffata. Maal waa'ee baasatanii tuffatu. Inni Musee wajjin ture kana hin tuffatu. Iyyaasuun lafatti guddatee bakkatti guddate beeka. Ameen jettaa laata? Haa ta'u malee waaqayyo ergaa baatee dhufe. Ergaa baatee mana kaasee nu ganama kana. Waa ilaa guyyaa irraa kanaa kaasee waaqayyo namoota hedduu nama guddaa godha. Isa moo isa miti jedhamee laa ilaalama. Ishee moo ishee miti jedhameetu ilaalaman siin jedhe. Iyyi nama guddaa ni dabali. Nyaatan nama guddaan ta'an, uffatan nama guddaan ta'ani. Qabaatan nama guddaan ta'ani. Nama guddaa kan nama godhu simboo waaqayyooti. Kaas erga kee simboo waaqayyoo jedhin. Irraa kaasee nama guddaa na godha jedhin. Akkati nama guddaan taane kan siidhe, akkati nama guddaan taane kan si sakaale, akka nama guddaan taane kan si qabeeru sirraa jirameera.
Masuk hati la dona mosakia. Nama guddaa ta'uu fanergaa qaba. Nama sagalee garagaraa fanergaa qaba. Nama dubbii kun mana isaa tokkotu fanergaa qaba. Har'aa kaaftee nama guddaa taata. Nama guddaa rakkinni hin danda'u. Ameen hin jettu. Guddaa taanaan guddaan guddaadha. Itti ulfaata. Ameen hin jettu. Itti ulfaata alanaa kaasee diinni kee gadi. Kiiloon kee ol dabala kan diina kee gadi. Walirraa sharga kee arraa kaasee jedhiini. Kan nama guddaa ta'uu wana hidhi. Maaliin nama guddaa ta'uu? Maaliin nama guddaa ta'uu? Mee simboo jedhaani. Tokko simboo. Lama nama wajjin ta'uu Waaqayyo. Ameen jetta. Biliyeenarii yoo taate waaqni si wajjin hin jiru taanaan nama guddaa miti. Iyyeessoo maan qabne. Kan lafa kanarratti mul'atu kan hin qabne, mana kan hin qabne, jireenya kan hin qabne, birrii kan hin qabne, dhaggeeffadhu uffata kan hin qabne, bifumayyuu kan hin qabne, waaqni si wajjin haa ta'u malee nama guddaadhaa tarraa qabdi. Ameen jetta. Daani'eel wajjin eenyu ta'e? Waaqayyo ta'e. Warra coomaa nyaata wajjin hin jiru waaqa. Mucaadhuma akaayii fi raafuu nyaatu wajjin ayyaanni Waaqayyoon ta'e. Guyyaa sanaa kaasee inni nama guddaa jalaa tura. Wanti inni hojjetu wal qixxaatee hin sodaatamuu ta'e kabajamuu ta'e karaa isaanii dura deemanii irraa isaa jalqaban. Wayyoo nama guddaa taataa caaltee argamta. Nama guddaa taataa caaltee argamta irraa kaase. Harka kee miila qabi. Asqabi miila kee harka kee. Adiriis wayii si arge. Eebba diriirfatee mana kee fiigirti fiiguun si ilaale. Qabat. Waashoo kaatiyaa. Harka kee bitaa mirgaaf irra keessatti asirratti diriirsi. Miila kee diriirsi yoo dandeessi. Yes. Ela nama guddaa ta'uuf hin erga dubbachuu jedha. Akkuma tarkaas qabdee kana harka Waaqayyo harka kee miila kee qabeera. Hila sakatara diamos. Hiya hallelujah. Wakatara danamo sakia. Halam mijanne kana galite nama guddaa taataati. Maik. Nada maik jette jama. Yaa nama guddaa taa. Ya. Achuma gidduutti nama guddaa taataati. Ija nama muraasa miti ija nama hundaa biratti nama guddaa si oole. Waaqayyo gaafa gara namaa dhufu walakkaa namaa gidduutti ta'in hunduma namaa gidduutti nama guddaa nama godha. Waraqaa beekamtii guyyaa ergaan nagaa mul'ata darba. Harkaan sartifikeetti barreesse kana booddee ati beekamaa dha harka namaatti lullaan argasina. Maayinnennaan arrarraa jalqabee dafurre Waaqayyo warruma garraan gajjallaan gidduun hin beekne akka isaan beekaman fooliin itti godhanaa jiru. Waraqaan beekamtii sii kennameera. Nama guddaa kan nama godhu. Ayyaanni guddaa tokko mana kee dhufeera. Maqaan guddaa tokko mana kee dhufeera. Iyyaasuus kan jedhamu mana kee dhufeera. Iyyaasuu jechuun fayyisaa jechuudha. Iyyaasuus irra mana kee dhufeera siin. Ofirra naanna'i nama guddaa ta'eera hiriina. Jalina waliitiira. Ralatiina maayassoota. Namni jiru ameenaa jedhuuyyaa. Wakatara ladinamos. Beekamtii isa biyya lafaarraadhiis beekamtii namaadhiis beekamtii geggeessaa waldaas beeksisuudhiis beekamtii tokko ni dhufee nanarra nama guddaa taataati. Namni kan namaa eeggata. Iyyaasuu kan gurguddootaa eege kan abbootii eege waliin dhufe sagalee. Gadameessi kee dhala baate nama guddaa taata. Ergaan nagaa. Gadameessa keetti irraa kaasee Waaqayyo nama guddaa akkati taatu milkaa'insa ajaa'ibseera. Hojjetteen kisaartu kana booddee nama guddaa taataa harki Waaqa dura kee darbeera jedhe. Iyyaasuu boqonnaa 3:7 ergaan kun nama guddaan si godha. Yaadi keessatti dubbate, lammi keessatti dubbate, zarri keessatti dubbate.
qabeenya keessatti dubbatin beekumsi keessatti dubbatin nama guddaa kan si godhu hafuura waaqaatti sitti dubbatu irraa kaase